nama yoom eessatti akkamittiin uumame? Gaafiin kun qorattootaa fi saayintistoota addunyaa wal falmisiisuu erga eegalee baroota dheeraa lakkoofseera. Arras guutummaatti irratti walii hin galamne waan ta'eef qorannoon itti fufeera. Sanyiiwwan dhala namaa fi uumama isaa irratti xiinxala yaadaa gurguddoo lamatu jira. Yaadni inni duraa amantaa bu'uura godhachuudhaan xiinxala uumama dhala namaa kan dhiyeessu yoo ta'u, innis jalqaba uumaan yookaan waaqni nama lama dhiiraa fi dhalaa uume. Achirraas dhalli namaa wal horee addunyaa kana wal ga'ee kan jedhudha. Xiinxalli yaadaa inni lammaffaan ammoo uumamni hundinuu jijjiirama suuta suutaan baroota hedduuf ta'aa tureen kan uumameedha kan jedhu yoo ta'u, dhalli namaa sanyiiwwan qamalee fakkaatan irraa jijjiirama baroota dheeraa keessa uumame kan jedhudha. Akkuma uumama sanyiiwwan dhala namaa irratti garaagarummaa yaadaa jiru, bakka uumama dhala namaa irrattis qorattoonni yaada adda addaa dhiyeessu. Qorattoonni hedduun bakka uumama dhala namaa himuuf seera uumamaa, seenaa amantaa fi xiinxala uumamni hundi jijjiirama suuta suutaan dhufee jedhuu fi qorataa Chaarlis Daarwiin jedhamuun dhiyaate bu'uura godhachuudhaan bakka argama dhala namaa irratti yaada adda addaa dhiyeessu. Qorattoonni ammayyaa hedduun abdiin Afrikaa bakka dhaloota dhala namaa ta'uu ishee xiinxaluun ragaa adda addaa dhiyeessu. Afrikaa keessaayyuu Afrikaa Bahaa fi Kaaba Bahaa. Afrikaa Bahaa keessatti bakka argama dhala namaati jedhamuun maqaan ishee yeroo hedduu qorattootaan kan waamamtu immoo Itoophiyaadha. Kana mirkaneessuufis qorattoonni ragaawwan lafee meeshaalee hojii fi faana dhala namaa baroota hedduuf turan sulula Hawaasii fi Oomoo keessatti argatanii qorataniiru. Fakkeenyaaf Affaar keessa Adaar bakka jedhamtu lafee Luusii yookaan Dinqineesh kan umurii waggaa miiliyoona 3.2 qabuu fi lafeen Ramadis Ardiipitikas kan umurii waggaa miiliyoona 4.4 qabu ragaa qorannoon mirkanaa'edha. The Middle Awash team had discovered a new and ancient hominid, one that predated Lucy by more than 1 million years. Gareen arkeolojistoota giddu galeessa Awaashitti qorachaa ture hamba hominid umrii dheeraa qabuu fi Luusii ka waggaa miiliyoona 1 dursu argate. Lakkoofsa Awurooppaa fulbaana bara 1994 argannoo isaanii kanas barruun Nature jedhamu irratti moggaasa Ardiipitikas Ramidas jedhuun addunyaaf beeksisan. Ayyuun Joon Riidarii fi Joosef Maakibee jedhaman sanyiif madda dhala namaa irratti qorannoo bara dheeraaf adeemsisaniin maddi dhala namaa hundinuu Afrikaa akka ta'ee fi dhalli namaa Afrikaa irraa ka'ee gara addunyaatti akka godaane dhugaa ba'aniiru. Hayyuuwwan Swiidinii fi Jarman bakka uumamaa fi tamsa'ina dhala namaa erga qorataniin booda dhugaan bira ga'an dhalli namaa bifaa fi ejjennoo haarawaa qabateen waggoota 100 fi 71 durarraa eegalee Afrikaa keessa jiraachaa akka turee fi waggoota 52 durarraa eegalee gara Awurooppaa fi Eeshiyaatti godaanee jiraachuu akka jalqabeedha. Sanyiin dhala namaa ammayyaa Homo sapiens jedhamuudhaan beekamu bakki dhaloota isaa ardii Afrikaa akka ta'e qorattoonni bal'inaan xiinxalaniiru. Hayyoonni iddaa fi sanyii dhala namaa haala adda addaatiin qoodanii kan qoratan yoo ta'u, isaan keessaas ragaan kan mirkaneesse 3dha. Isaanis sanyii Kush warra hangafa Afrikaa, sanyii Mongoloid warra Afrikaa irraa gara Eeshiyaatti godaananii fi sanyii Ayiriyaans warra Afrikaa irraa Awurooppaatti godaanan jedhamanii beekamu. Dhalli namaa jalqaba bifisaa gurraacha, rifeensi mataasaa dabbasaa, funyaan isaa battee akka turee fi baroota hedduuf haala qilleensa adda addaa keessa jiraachaa waan tureef qaamaa fi ejjennoo haarawaa gonfachaa dhufuu isaas hayyoonni barreessaniiru. Kanuma irraa ka'uun sanyiin Kush hangafa dhala namoota hundaa madda sanyii namaa ka'umsa qaroomina dhala namaa akka ture hayyoonni hedduun barreessaniiru. Seenaan akka mul'isutti warri Kush baroota dheeraadhaaf giddu galeessa jiruuf jireenya isaanii kaaba baha Afrikaa keessumaa immoo Meroe, Tabbiyaa fi Memphis fa'aa taasifachuun Afrikaa irraa hanga Awurooppaa lixaa, Eeshiyaa kibbaa fi lixaa akkasumas hanga kibba baha Eeshiyaatti
bulchiinsa ammayyaa diriirsuun jiraachaa turan. Waggoota kuma dhibbootaan lakkaa'amaniif dachee ofii keessatti bineensa adamsuu fi ijaa fi baala soorachuun walumaa galatti qabeenya uumamaa irratti hirkatanii jiraachuu keessaa ba'uun seenaa dhala namaa keessatti yeroo jalqabaaf bakka tokkotti qubatanii qotanii aramanii horsiisanii yaasanii jiraachuu kan jalqaban isaan warra Kushi. Siidaawwanii fi hambaawwan hojii harkaa warra Kush waggoota kuma hedduuf Afrikaa ba'aa Itoophiyaa keessa naannoo Harar, Dirre Dhawaa, Shawaa naannoo Malkaa Qunxurree, Yaa, Aksum akkasumas Nuubiyaa, Ijjibtiif kanneen kana fakkaatan keessatti ragaan qaroomina isaanii ta'an dhaabbatanii jiru. Hundeeni Ayyuu qorattuu gaazexeessituu fi barreessituun biyya Ameerikaa kan taate Dursilaa Dunjii Aawutsan kitaaba ishee Wonderful Ethiopians of Ancient Cushitic Empire yookaan Itoophiyaa warra ajaa'ibsiisoo Empire Kush durii mata duree jedhuun barreessite keessatti qaroomina warra Kush baay'ee raajeffatteetti. Warri Kush qaroomina addunyaa kanaaf hangafa gamoowwan gurguddoo ijaaraa turaniin siidaawwan ragaa bara baraa ta'an ijaaruun seenaa ajaa'ibsiisaa dabarsaniiru. Galaanawwan gurguddoo qotuun daandii baasaniiru. Suuraawwanii fi bobbocawwan adda addaa uumaa turaniiru. Riqichawwan ajaa'ibsiisoo ijaaraniiru. Qubee addunyaan har'a itti walii galaa jirtu qubee Laatiinii fi Saabaa kan uume isaanii. Seenaan dhugaa akka ragaa ba'utti sirni bulchiinsaa fi mootummaa ammayyaawaa bu'uura seeraa, hariiroo daldalaa, uumamuu amantaawwan adda addaatii fi argannoowwan saayinsiif teknooloojii addunyaaf bu'uura kan ta'e qaroomina warra Kushi. Walumaa galatti qaroominni warra Kushi qaroomina addunyaarraaf bu'uura ta'uusaa kanneen seenaa fi qaroomina isaanii hatanii ofii oolfachuun seenaa warra Kush jalaa saaman ni jiru. Dursilaa Dunjii Aawutsan seenaa warra Kush gadi fageenyaan erga qoratteen booda dhaloota warra Kushiif akkas jechuudhaan dhaamsa dabarsite. Isin tuffatamtanii xiqqeeffamtanii ilaalamaa kan turtan warri Kush Itoophiyaa dhaamsawwan abbootiin keessan ol isiniif kaa'an mataa ol qabadhaa, dhaggeeffadhaa, qoradhaas. Isin hangafoota dhala namaa warra qaroomina ammayyaa addunyaa badhaase taatanii utuu jirtanii saamichi seenaa isin irratti raawwatame. Imaltoonnii fi hayyoonni durdurii qaroomina jalqabaa diriirsuu keessan ragaa bahaniiru. Ogummaawwan harkaa ajaa'ibsiisoo siidaawwan addunyaan raajeffataa jirtu oomishawwan gurguddoo seera aadaa jiruu fi jireenyaaf xiin yaadota addunyaa har'aaf galaa ta'an abaabilee keessan warra Kushitu arjoome. Hayyuun Dr. James jedhaman kitaaba isaanii The Stolen Legacy yookaan dhaalaatame jedhu keessatti qaroominni jiruuf jireenyaa yaada uumeen diimokiraasii fi saayinsiin uumamaa warra Giriikii fi Roomaa ittiin boonan qaroomina warra Kush jalaa hataman ta'uuf ragaa hedduun tarreessaniiru. Hambaaleen seenaa fi siidaawwan qaroomina Kush ibsan hedduun Afrikaa irraa warra Awurooppanotaaf biyyoota Arabaatiin kan saamamanii fi kaan ammoo manca'uu isaanii agarsiisaniiru. Hangafoota dhala namaa madda qaroomina addunyaa bakka uumama isaaniis as Afrikaa ba'aa biyya seena qabeettii Itoophiyaa keessaa akka ta'e xiinxaltoonni seenaa hedduun kan barreessan. Sanyiin warra Kush damee gurguddoo afur qaba. Kush kaabaa, Kush giddu galeessaa, Kush kibbaa fi Kush ba'aa jedhamuun beekamu. Sabni Oromoo, Afaar, Somaalee fi Saawon damee warra Kush ba'aa keessatti ramadamu. Giriikonni durdurii uummata magaala kibba Misir keessa jiraachaa turan Itoophis jechuudhaan waamaa turan. Afaan Giriikotaatiin Itoophis jechuun warra fuula gugurraa yookaan warra haduun gurraachessem jechuudha. Warri Giriikonni maqaa kanaan waamaa turan saboota akkamii akka ta'an adda baasuuf qorattoonni seenaa baroota dheeraaf qorataniiru. Dhugaan isaan mirkaneessanis warri Giriikonni Itoophis jechuun waamaa turan sun warra Kush turanii. Saboota mammagaaleeyyii warra Kush maqaa Itoophis jechuun waamamaa turan keessaa Kush ba'aa keessatti kan ramadamuu fi bakki uumama isaas giddugala baddaa Itoophiyaa kan ta'ee fi
babal'achuu saboota kaaniitiifis hundee guddicha kan ta'e saba Oromooti. Hayyuun Piroofeesar Kiristoofer Hiret jedhaman dhaloota Kiristoosiin dura bara 3500 hanga 1000tti saboota Kush giddugala baddaa Itoophiyaa jiraachaa turan keessaa Oromoon isa guddicha akka ture barreessaniiru. Sabni Oromoo kaaba Itoophiyaa irraa ka'ee kallattii adda addaatiin babal'achuu akka noolles. Lammiin biyya Ingiliz kan taate qorattuun seenaa Peeraam jedhamtu akka barreessitetti warri Seem gara Itoophiyaa osoo hin seenin dura saboonni Kush Itoophiyaa keessa akka turanii fi isaan keessaas sabni Oromoo saba guddaa ta'uu ibsiteetti akkas jechuudhaan. Saboonni Seem karaa kaaba ba'aatiin gara Itoophiyaa wayita seenan sanyiiwwan Haam kan ta'an warri maqaa Kush jedhamuun beekaman achi jiraachaa turan. Isaan keessaas sabni Oromoo isa tokko. Qaroominni Aksum qaroomina warra Kusha akka ta'es qorattoonni seenaa mirkaneessaniiru. Qorataan seenaa Greenfield jedhamu kanarratti ragaa hedduu dhiyeessee jira. Qorataan seenaa Polchek jedhamu bara 1889 kitaaba barreesseen bara mootummaa Aksum keessas ta'e isaan dura sabni Oromoo Itoophiyaa dabalatee kaaba ba'a Afrikaa keessa babal'atee jiraachaa akka ture ibseera. Sabni Oromoo uumamni isaa asuma handhuura Itoophiyaa ta'uu isaarraan kan ka'e sochiin siyaas diinagdee fi hawaasummaa isaa akkasumas baay'inni uummata isaa fi bal'inni teessuma lafa isaa uumama Itoophiyaa keessatti ga'ee olaanaa qabaachaa akka ture hayyoonni hedduun barreessaniiru. Saboonni Kush Itoophiyaa keessa jiraatan hedduun isaanii sirna siyaas diinagdee fi hawaasummaa gadaa Oromootiin wal fakkaatu qabu. Qaroominaa fi ammayyummaa isaaniitiin bu'uura diimokiraasii Afrikaa fi addunyaa jedhamee hayyootaan bal'inaan kan leellifame garuu sirna gadaa Oromootiin qaban. Waldiddaa jiru karaa nagayaa fi tasgabbii qabuun hiikuufis aadaa boonsaa fi saba guddaa ta'uusaa kan mirkaneessu qaba. Barreessitoonni seenaa kanneen akka Leencii fi Roobsanii Oromoonni dhaloota Kiristoosiin dura bara 300 irraa eegalee kaalaandarii yookaan gabatee lakkoofsaa bara ammayyaawaa qabaachuun addunyaa irratti warra hangafa ta'uu ibsa. Sabni Oromoo jaarraa hedduuf bakka uumama isaa kan ta'e giddugaleessa Itoophiyaa bakka jireenya isaa godhachuun jiraachaa akka ture hayyoonni hedduun barreessaniiru. Jaarraa 10ffaa irraa eegalee hanga jaarraa 14ffaatti mootonni kiristaanaa kaaba Itoophiyaa irraa ka'uun gara giddugaleessaatti babal'achuu wayita yaalan sabni Oromoo gootummaan dura dhaabbachuun faccisaa akka tures qorattoonni seenaa ragaa bal'aa dhiyeessaniiru. Jaarraa 14ffaa irrattis baroota dheeraadhaaf lolamaa waan tureef akkasumas mootonni Adaal kiristaanota gara giddugaleessa Shawaatti babal'achuuf lolaa turan waliin ta'uun Oromoota irratti lola waan bananiif Oromoonni baddaawwan Shawaa keessa jiraachaa turan gara kibba Oromiyaa madda walaabuutti duubatti deebi'uun hanga bara 1522tti lafa lolaan duraa fudhatame deeffachuuf qophii gochaa akka turan hayyuun seenaa Makuraa Bulchaa jedhaman barreesse. Ofirraa qolachuudhaaf akka sabaatti socho'eera. Lolli Oromoonni jaarraa 16ffaa keessa gadaawwan 9 fi walitti aansuudhaan babal'ifattoota kaabaa lafa humnaan irraa fudhatan irratti adeemsisanis lola haqaa lafa ofii deeffachuuf adeemsifame malee akka dabtaroonni sirnoota nafxanyaa seenaa dabsanii barreessan Oromoon biyya kamiiyyuu buqqa'ee gara Itoophiyaatti hin godaanne. Itoophiyaan biyya isaa bakka uumama isaa handhuura dachee Oromiyaati. Qorattoonni seenaa kanuma mirkaneessu.